هاي بقنا جان دفتن وانا ما تكتكرا وان تكتك يجنا هندافو بقنا جان دفتن سنين جنة بدي هذا سنين جنة قطة بدي هذا هايا مالتو ديما جرا أجندان تكتك هز ديمو دت جرا أورومونيس ركو همتو خيزي جرتي cina tokkoonis gammachuunis ni jirti gammachuun ni jirti kanaafuu gammachuu san as dhiyeeffachuudhaaf irratti hojjechuun nu barbaachisa as dhiyeeffachuudhaaf jechuudha kanaaf oromootii qalbiin cabina akkana jettanii wanni takka illee qalbii isin hin cabsin ammoo biltsiginnatti himachuu dhiisa irra guddaan keessan achi miidiyaan oromoo hundinuu biltsiginnatti himachuudha jira nuti oromoon nama keenya kadu'e dhiigaan deeffachuu danda'uudha qabna diinni nutti himuudhatti jira garuu maqaa isaanii ni yaamna asirratti maas gartanii mi akka feesbuuka hin fayyadamne nu godhan akka feesbuuka hin fayyadamne nu godhan kanaaf maqma isaaniitu yaamullee dhiisnee jira jechuudha maqaa ummataa yaamuu dhiisnee jira inumaatu yoo maqaa isaanii kana tuffanne itti dhiisnee akkam maal jettan maquma isaanii kana tuffanne yoo dhiisne dhugaa rabbii irra wayyaadhaan jaan gama kiyyaan joolleen teenya takka takkaas waa'ee abdii geetaachootii fi waan takka takka asirraa dudubbachuudha jirti no sanii miti wanni harkaanu qaba waan fardii irraa dubbadha majarana waan fardii irraa dubbadha wanni fardiin wanni sala oromoon irratti xiyyeeffatee irraa haasa'uu qabu hedduudha jira dhimma lubbuudha san irratti xiyyeeffadha ajara keenya waan xixiqqishoo jala hin deemina kan inni isin jiru akka nama tokkootitti akka nama wallaalaa tokkootitti dhaamsi xiyya kana fakkaata keessattuu dhimma waan social media irra deddeemaatii fi kana waan xixiqqishoo takka laaltanii saniin akkana jettanii yeroo teessanillee hin gubinaa wanni hin tahinaadhaan isin hin jaa dhimma ijoollee Dubaayiin baana dhimma ijoollee Dubaay achuma dhiisaa lafarraa illee hin kaasinaa akkana jettanii hin kaasinaa waan irraa dubbatanii miti abbaan fedhe waan fedhe barreessuu danda'a waan silaatti fakkaate godhuu danda'a bichi personaalii nam tokko mootummaa hin seehina baqlaawaan akka baqlaawaadhaatitti Jawaar Mohaammed deeggaruu danda'a yooniin Jawaar faarsee yooniin Jawaar jaaladhe waan kitaaba tokko ka Jawaar dubbatu barreessuu danda'a kanaaf gareen sun naqeequu danda'an gareen tuunis naqeequu dandeessi yookaan deeggaruu dandeessi kanaaf wanni sun anuma laallata malee ummata hin laallatu jechuudha akkasii tanumaan bira honna ta ummataa tan warra saniisan akkasumatti kutaa jennaan bira tagama bira obboleeyyan keenya obboleeyyan lameen bikka isaan itti ajjeefaman agartanii jirtan akkaataa silaa isaan itti ajjeefaman agartanii jirtan viidiyoolee yoo tura keessa haqni oromoodhaa kun numa mul'ata tura keessa numa mul'ata garuu haqa keenya kabahuudha jiru kana ka mul'achuu jiru kana ilmaan oromoo kana ajjeefamu jiru kanaaf nuti hangam takka hojjechuu jirraa if haa gaafannu nuti kana oromoon akka oromoodhaatitti if gaafachuu danda'uudha qabna nuti callisuu qofaa miti bar viidiyoodhaa fi footoo hunda sheer godhuu qofaa miti bar gartanii arra ummanni sun maal jechaa jiran yoo oromoon nama amaaraa tokko ajjeese nuti oromoo hanqana ajjeesnaa jechaa jiran onag jechuun oromoo jechuudha fittiin keessattuu namni keenya onag jechuun oromoo jechuudha siigale saba kaan raayis akkasumatti ajjeesnaa jechaa jiran ifaan ifatti sitti mudatti jiran ifaan ifatti
lolli keessattuu wallagga keessatti haa jira lafa teenya deeffannaadha wallaggaa waan biraatii miti bara isaani khawaan san balleessaa jiru isaani ilmaan oromoo ajjeesuudhatti jiru isaani kan booyu nuti garuu waan kana irratti hojjechuu dadhabuun keenya usneetuma teenyeetuma way oromoon duutee jirti rip yenneetuma waan akkanaa kana sheersheer godhuu qofaa miti beeka akka ummata Tigraay sanitti irratti hojjechuu danda'uudha qabna obboleeyyan kiyya irratti hojjechuu danda'uudha qabna ilaa yoom nuti akka oromoodhaatitti amataa gadaa booyaatuma olla beeka chaansiin oromoon dhufte takkaatu ummata kaaniif hin dhufne beeka chaansii oromoo dhufte hunda oromootu itti taphate gaafa leencoodha bilisummaan nu dhuftee turte leencoon fudhatee nu gurgurate gaafa kaanis nu dhuftee turte kunis fudhatee nu gurgurate garuu nuti ummanni akka ummataatitti ilaa yoom hogganoota majala deemnaadha hoggana jala ilaa yoom deemnaadha ummanni akka ummataatitti hoggana jala deemuu hin qabu beeka hogganni nu jala deemuu danda'uudha qaba maaliif jennaan hogganni kun nu keessaa achi bee bara ummata keessaa achi bee waan ummatichi fedhu hojjechuu danda'uudha qaba siigale waan nuti arraan tana afaan itti wallaallee waa hunda keenya fuunee gurgurree abiyyitti kanninee abiyyiin nu bitate abiyyi badii hin qabu abiyyi badii hin qabu magaalaa gurraatti irraa nu bitate beeka siigale dhaqeen nu bitate abiyyi jechaa hin oolina abiyyi firraa kaasuudhaaf oromoon sossoohuu hidhachuu danda'uudha qabda ganaa waa hedduudhaan nu hafe yaa jarana oromoon akka oromoodhaatitti biltsiginnaa hin himatiin akkamittuu ol kaatee biltsiginnaan oromoo ajjeeste biltsiginnaan abaluu kana goote biltsigin aboo TV'n keenya TV'n OMN haa ta'u keelloo haa ta'u eenyu haa ta'u hin gabaasina waan akkanaa tan isinummaanuu biltsiginnaa himachuudha jirtan eenyutti himatan biltsiginnaa hin himatina waan akkasiisan nutti wanniin godhan gabaastan bifa oromoo dammeessuun gabaasa akkaataatti oromoon itti ka'ee hidhatutti wanni ta'uudha qabdan ummata keenya cinaa dhaabbadha ummanni keenya garuu deemaatii hidhadha warreen diyaasporaadhaa qarshii baasa afaanumaa sheer godhuu waa'ee woboodhaatiif kana dudubbachuu odoon ta'in qarshii baasa barboo intala shamaraatiitu asii ka'ee dhaaba eebbifame keessatti mul'atee gargaarsa siraa gootee bifa kana hunda goote as deebi'e bara maal taatanoo dilan akkamitti amataa gadaa teenyeetuma oromoon duute jechaatuma oolla nama keenya oduu agarruu odoo rasaasaan dhawanii way oromooti jechaa ooluun maali yeroo namni du'e qofa ashaangullittiidhaan booyuun maali ashaangullittiidhaan booyuun du'a sirraa hin dhaabdu imimmaan sirraa hin qoorsitu kanaaf keessattuu aktivistoota keenya warreen miidiyaalee Tigreedhaatiif kanarra dhayxanii waan adda addaa gootan kan akka isqeelotaa kan akka eenyu deemaatii akka ummata Tigraay kanatti rakkoo ilmaan oromoodha yeroo oromoon akka malee duutu kana fuudhaatii gabaasaa deemaatii BBC World News irratti deema gabaasa CNN irratti gabaasa bikka hunda geessaatii gabaasa ummanni ilmaan oromoo ajjeeseeti ifisaatii booya juntaa amaaraan yegaddalanoo jaaniiti waan sadi fi isaaniitiif poostu godhan jechuudha ati kana jidduutti dagatamtee jirta nuti waan maaliyaanii jala deemaa jirra oromoon keessattuu amma yeroo kanaa tana kun faashin agarsiisa kun suura ka'a kun maal ka'a yaa akhi gadhaabbadhaa hay maali suuraan ati biyya namaa keessatti kaatu biitti namaa bar biyya namaati bar biitti namaa biyya abbaa qabdu biyya abbichi itti laffa'ee waa meeqatti wanni godhaa jiru malee biyyuma namaa sanuu kabajaa hin dhoorkin biddeena kee barbaaddata dhayte naamusa keetiin waan sila irraa dalagattuu fi kana daddalagattee kara biyyateetii galuu danda'uudha qabda kana goota taanaan godhe obboleessoo ammoo oromoon akka oromoodhaatitti wilii dammaqinsa hedduudhaan nu hafe dhaaba adda bilisummaa oromoodhaa akka amantii islaamaatitti itti amantee fudhachuu danda'uudha qabda tokkichi gaara keessatti nu hafe jaalmaaroo qofa hundinuu galanii turan hundinuu biltsiginnaa taatee turte hundi isidha hundi isii galtee turte ni beektan isin hundinuu tokkicha jaalmaaroo qofaatiitu an hin galu jedhee dide
arra silaa inni dhaaba adda bilisummaa Oromoo kana lafatti gadhaabee leenjii adda addaa godhuu dhabee arraan tan usee taa'ee akkuma namicha sanii silaa inni isaarra deemee harka kannate arra nuti Oromoon idda silaa loonitti wanni kaayanii lafaan qotan ilmaan Oromoodhaatitti kaayanii lafaan qotan jechuudha. Kanaaf wanni itti jiru gaariidhaa miti. Qabsoo keenya irratti haa xiyyeeffannu. Gargaarsa dhaabaaf haa goonu. Afaaniinii miti maas. Suuraa qofa gadhiisuudhaa miti. Suuraa qofa sheer godhuudhaa miti maas. Oromoon bikka jirtu dammaqi. Oromoon akka Oromoodhaatitti dammaquu danda'uudha qabda. Dhaabni adda bilisummaa Oromoodhaa kan gandaati miti beeka. Kan Oromoo guutuudhaati. Wanni Abiyyiin akkanatti waywaatuuf maaliifi? Wanni Abiyyi asii kara gaara mul'ataatiif kana akkana xayyaaraan deemu maaliifi? Yoomitti booda beeytanii? Yoomitti booda beeytanii? Dargii qofaatiitu kara san deeme. Dargii qofaatiitu naannoo san dhaqe amma dura. Abiyyis waanuma abbaa isaa dalaguudhatti jira. Abiyyis waan abbaa isaa dalaguudha. Maaliif dhiiraatiitu achiin kutee jechuudha. Dhiirti kara jalaa kanaan ol baatee lafa tana hunda qaqqabachuudhatti jirti. Dhiira hogga jennu kan ni beeytan isin hundinuu. Dhiirti lafa san qaqqabachuudha jirti. Beeki dhaabnummaan adda bilisummaa Oromoo kunu naannoo silaa isa kana basaastee isa kana hin himne keessa naanna'uudhaafeeti. Wal jaaruudhaaf achiin akkasitti ol bahuudhaaf. Isin galee? Maaliif Harargee fi Falastiin tun akka tokko. Falastiin fi Harargeen akka tokko. Waa dhooyfachuu waa himuudhaa fi kana hin beekan. Seef godhuu ni beekan nama. Gartani? Kanaaf dhaaba adda bilisummaa Oromoo jechuun ija keenya. Kanaaf ilmaan Oromoodhaa kan taate hundinuu dhiiga ilmaan Oromoodhaa kan akkanatti akka malatti lafatti faca'aa jiru. Bikka malatti wanni tahaa jiru ustee laaluu qofa odoo hin ta'in akkamitti dhiiga keenya deeffannaa onnannee kaanee deeffachuu danda'uudha qabna. Dirqama nuti juuntaa sila Abiyyiin isaanii wajji wal dha'u kana jala deemuu hin qabnu. Kanneen laaluu hin qabnu. Kanneen biyya teenyatti ol galuudhaaf lafa teenya san fudhachuudhaaf biyyee teenya irratti gangalachuudhaaf dhiiga isaanii lafee isaanii dhangalaasuudhaatti jiran. Ni qabanii bar biyya. Saba akkamitti yaaddan isiniin kun? Akkamitti yaaddan? Nuti Oromoon akka Oromoodhaatitti yookaan Oromoon akka ummata Tigraay kanatti haa yaannu haa. Akka ummata Tigraay kanatti yaada. Wal qixa deemuu danda'uudha qabda. Waan tokko irratti xiyyeeffachuu danda'uudha qabna nuti. Hay maal taatanoo yeroo akkanaa tana waan adda addaa jala hin deemina. Isaan waan akkanaa tana hunda akkamitti Oromiyaa tana qabanne jechuudhaan ilmaan Oromoodhaa irratti lola bananii waan adda addaa goggodhaa jiran. Diinni hogga achi diina kaan hogga madadhabe Oromoo irratti xiyyeeffata. Kanaaf nuutiitu laafee Amaarri kiiloomeetira meeqa dhufee ilmaan Oromoodhaa lafarratti ajjeesuudhaatti jira jechuudha. Kana hunda goruudhaaf Oromoon akka Oromoodhaatitti ka'uu danda'uudha qabna. Ganaa hin kaane bar nuti bar mallee hin kaane bar hirriba jiraa bar. Hirriba jiraa bar nuti gar. Ammallee nuti bar TikTok keessaa sirba afaan Amaaraatiin wallisnaa bar. Ammallee TikTok keessaa wal arrabsinaa bar. Ati Harargee tuite, ati Arsiidha, ati maal? Yaa akhi kitaaba kanaa kana bira kutaa. Nam tokko Harargee tuquu hin danda'u. Harargee arrabseef Harargee wanni godhuu hin danda'u. Tokko Arsiidhaa waa ja'uu hin danda'u. Tokko Jimmaa waa ja'uu hin danda'u. Tokko Shawaadhaa waa ja'uu hin danda'u. Tokko Wallaggaa waa ja'uu hin danda'u. Eenyutu deebisaa kaanii wanni ja'a. Maaltu isin naqa isin? Kolkolee kanaa tana jala deemtan. Waan hedduudhaan nu hafa. Waan hedduu nu hafu kanarratti xiyyeeffadhaa. Miidiyaa moo
miidiyaan hogga isin hin jennu wanni interneeta qabaa hundinuu miidiyaadha. Itti wal kakaasaa. Itti wal kakaasaa. Hattan tiktok illee haa ta'u. Tiktok irra amma daqiiqaa meeqaatti ture idaamema daqiiqaan hangi tokko idaamee jira. Hamma sanuu waan silaa Oromoo tokkoomsaa Oromoo jaaraati irratti wal yaamuu danda'uudha qabdan. Tana godha. Waan akkanaati irratti walaa kakaasnu obboleeyyan kiyya. Yeroo sanuu chaansii qabnu tanatti chaansii tana itti haa fayyadamnu. Ameerikaan bar wanni inni goggodhu jiru hattan Abiyyi maaqabaa fi kana hunda irra kaayeeti amma wanni nu hafe hidhooyinaa jechaa jira bar. Hidhooyinaa jechaa jira bar. Kana odoo Ameerikaanu akkana gubatee tarkaanfiidhaan irratti fudhadhaa jee odoo inni lafa hunda laallachuudhatti jiru nuti Oromoon ajandaa waan xixiqqishoo kitaaba Abdii Geetaachoodhaatii fi asii beeran quuftee ulfooytee fi kana olii gad ooftan jechuudha isin. Beerran shishaa quuftee asii qarshii dalagattee asii dhiirtee hogga itti bilbila dhiira sanii buutee achitti deemte Harargeedhaa miti haadha Harargee haa taatu intaltu ulfooyte. Minim maaya gabaanam. Akkasii gaa hunduu tasiiti. Gaafa ulfooyte yaa Oromoo iyyatti. Gartani kuni ajandaa nuu ta'uu hin qabu. Feetu Arsii taati, feetu Harargee taati, feetu Shawaa taati. Sigale hudduu isii irratti Oromoo Harargeedhaa, Oromoo Shawaadhaa, Oromoo Wallaggaa, Oromoo Arsii wanni jaaba hin jiru achirra. Hin jiru. Mirqaanteeti zinaa godhuudhaa dhayxe ni kaa malee jechuudha. Mirqaantee maallaqa isiitti waliin jechuudha badawni. So dhayxe qarshii isiitii sirraa fudhatee gidaararraan gad darbeechu fooqii irraan. Silaa waa baratte dhalaa biyya Arabaa tanaatiitu walirraa waa babbarata garuu hin barattu teenyatu ni bara. Sigale harroonni harreedha walirraan baratan. Eenyu garaa nyaachuudhaaf amma ijjitiisiin Harargee garaa nyaachuudhaaf no hin jiru wanni akkas jedhu bira hin jiru. Warri keessan wanni si ergeef deemiitii hojjedhuuf jijjiiruudhaaf si erge. Sigale deemiitii shishaa dhugii ijaazaa bu'ii Khaani wali wanni tahiiti qarshii ta'e tana hojjettee fi kana achitti wanni godhiiti hogga san nyaadhamtee gidaarraa darbamte sagalee ta'e karaa mubaarakachi ergita. Odoo liqii warra keessanii liqiin harrichaa liqiin dibichaa odoo sirra jiruuti ka liqii saniin kafalin deemtee ulfooytee ulfaa'uu kee mubaarak beeksistee jechuudhaati. Tuni tuffii warra keessaniif qabdu si garsiisa. Tuffii warra keessanii qabdu si garsiisa jechuudha. Shamarran keessattuu ulfooyte shamarran keessattuu liqii warra keessanii kafirraa hin baasin ka liqii warra keessanii hin kafalin akkanumatti ijaazaa buutanii bikka arkatanitti bargaafattanii egaa ka liqii warra keessanii sanirraa hin baasin deemtanii ulfooytanii ulfa garaa keessanii sarpiraayizii mubaarak ittiin dhayxan jechuudha. Yaa Oromoo hin jiru wanni akkasii Oromoo bira hin jiru. Walitti hin qabnu. Namu adda adda deemataan. Gaafa dhayxu san piraayiveetii jettee dhayte. Kophaatti dhayteen dhooyisaadhaan dhayte. Akkasuma dhooyisaadhaan fixadhu achumatti fixadhu. Achumatti atummaan qoftiin itti rakkadhu. Shamarran gaggaarii hedduudhaa jira isaan irraa waan hin baratiniif warri kun sirraa hin babbaratan jechuudha. Sirraa hin baratan. Ati akkas ta'uun keessuun gaariidha. Maaliif ijoolleen teenya shamarran biraa sirraa hin babbaratan. Fakkeenya tan akkanaaf haadhaa jira wanni kanaatun akka nurra hin geenye firraa eegaa jaan. Sigale hudduu teetiin eenyu wali buusuudhaa deemtaati sila. Hudduu teetiin Harargee fi Arsii wali buusuuf hin jiru wanni akkasii. Nuti waan guddootu harkaanu qaba obbalii.
waa hedduutu harkaanu qaba hayyootan keenya mana hidhaa keessa jiran siggaba sigale ilmaan oromoodhaa du'uudhatti jiran akka malee du'uudhatti jiran sigaleemi yeroo tanaan yeroo qabaan jirtu tanatti mana hujiitii baatee wanni achitti itti dheeytee re'ee biratti itti dheeytee fooqirraa wanni taatuuf hin jiru moosa bikka re'eedhaa san fooqinni jira hin beekne egaa yoo namicha mana keessa yerootti itti dheeytee gaachiraa si gaddarbees hin beekne tanumaan bira kun kanaaf shamarran keenya qaqqaaliiwwan ifeegaa shamara akkanaa tanaatiitu jira ta maqaa isin balleessituuti irraa ifeegaa gaafa rakkatan yaa oromoo jetti hin jiru wanni kasii asirratti waan ameerikaan jeen isin dhageessisaatiin ma dhageeffadha waan ameerikaan jee isin haa dhageessisnu isin dhageessisna ameerikaan Itoophiyaa dha'uudhaaf deema wayyaanee dha'uudhaaf otoo hin ta'in ameerikaan wanni dha'uudhaaf deema jechuudha dhaabadha amma ni eegala egaa carraa kanatti oromoo fayyadamuudha qabna carraa kanatti በሳተላይት ለምትከታተሉ ደግሞ በበድር 4 በ12111 ሜጋ ሄርስ ሆሪዞንታል DWA2 በዩቴል ሳተላይት UP 11137 ሜጋ ሄርስ ሆሪዞንታል DWA2 በሆትበርድ 13 B 11727 ቨርቲካል DW08 እንዲሁም በኤስኢኤስ 5 በ12034 ሜጋ ሄርስ ሆሪዞንታል DW08 ላይ ታገኙናላችሁ። DW አምሃሪክ በተባለው መተግበሪያ በተንቀሳቃሽ ስልክና ታብሌትም ልትከታተሉን ትችላላችሁ። በፌስቡክ ገጻችን DW አምሃሪክ ስርጭታችንን በቀጥታ ማድመጥና አስተያየትን መስጠት ይቻላል። አስተናጋጃችሁ ማንተጋፍቶ ስለሽ ነኝ። ለዓለም ዜናው ነጋሽ መሐመድ መልካም ቆይታ። አማኮን ወደ ገይፈዳ የDW ዜና በቅድሚያም ርዕሶቹን እንሆ። የህዝባዊ ወያኔ ሓርነት ትግራይ ህወሓት ታጣቂዎች በአፋር ክልል አዲስ ጥቃት መክፈታቸውን የክልሉ ባለስልጣናት አስታወቁ። ሎላ ሀሬት በኔ የአማራ አካባቢዎች ውጊያ መቀጠሉንም የተለያዩ የዜና ምንጮች እየዘገቡ ነው። የኢትዮጵያ መንግስት ግን ስለ ውጊያው እስካሁን በይፋ የሰጠው መግለጫ የለም። የኢትዮጵያን ጦርነትና ፖለቲካዊ ቀውስ ለማስወገድ ዩናይትድ ስቴትስ የምጣኔ ሀብት ማዕቀብን ጨምሮ በእጅ የሚገኝ ያለችውን መሳሪያ ሁሉ እንደምትጠቀም አስጠነቀቀች። ዩናይትድ ስቴትስ ዮሐኑም አሜሪካን አከጀቴቲ ወሮተን ምናልባት አፋን አማራ ሂምቤኔ እንኳይሰ መጀራቹ ቶማላ ኢሳን ሰኒፊን ዋን ተከተከ ወኒ ጃይቹዳ አሜሪካን ማዕቀብ ዮሐኑም ኡጉረ መሌ ወኒ ኢሲን ጀቴ ማሊ ኢትዮጵያ መደውዳፍ ዋን ሃርከ የጅሩን ዳዌ ዋን ሰንፉርማተ ኢቲን ጎዳ ዮሐኑም ኒን ዳዋ የቹዳ ከራ ገባባ ከና የቹን ወያኔ ዱባን ኢሲቲቱ ጅራ የቹዳ ወያኔ ዱባን ኢሲ ጅራ ኢሲ ደተ ወያኔ ዲባ አስ ኦፉዳት ጅርቱ ጀነራሎት አማራ ቲቪ ጀነራሎት ኢትዮጵያ ኻን አብይ ፊ ኻና ኻናስ ማለቁማን ቢተኒቲ ወራነ ሳቲስ ሐርከ ኸኒሲሳ ዲየመን ጀቹዳ ሲገለ አብይ ፊ namni farshoo dhugu akka tokko kara deemuun beeku waan godhuun beeku jechuudha. Abiyyi nama akkasiiti. Nama waa takka illee hin beekne. Nama ummata Awurooppaatii fi kana kanaan wal ciniine keessattuu ummata Awurooppaatii yoo waliif hin galle yaa waylakati. Ummata Awurooppaatii kan Ameerikaa fi kana kana hunda maarshiitti naqee akka dibichaatitti oofu. Amma itti kaanii jiran jechuudha. Kunoo madhageeffadha. ዩናይትድ ስቴትስ ባለስልጣናት ስለ ኢትዮጵያ ቀውስ የአፍሪካና የአውሮፓ ባለስልጣናትን እያነጋገሩም ነው። ተጨማሪ ውይይት ለማድረግ ቀጠሮ አላቸው።
warroottan hogganoonni Ameerikaadhaa hogganoota Awurooppaadhaatii fi kana waa'ee kanaati irratti dubbisuudhaatti jiranii jechuun waliigalteen naman dhibu guyyuma tokko waliigalan achi booda khalaas naannoo silaa dhawuu fedhanii fi kana hunda wanni godhan jechuudha. Fedhan saatalaayitiidhaan Abiyyi mataa keessa dhawuutu mala qilleensuma irratti fuudhanii amma kan laalutti Abiyyi fuudhuudhaaf deeman Abiyyi numa ajjeesaniiu. ሶማሊያና ኬንያ የሚወዛገቡበት የባህር ክልል ለሶማሊያ እንደሚገባ ዓለም አቀፉ ፍርድ ቤት ትናንት ያሳለፈው ውሳኔ ለሶማሊያ እንደተጠበቀው ብስራት፣ ለኬንያ ደግሞ መርዶ ሆኗል። ሶማሊያ ውሳኔውን ድል ብለዋለች። ኬንያ ግን ወትሮም እውቅና የነፈገችው ፍርድ ቤት ያሳለፈውን ብይን ውድቅ አድርገዋለች። ዜናው በዝርዝር የህዝባዊ ወያኔ ሓርነት ትግራይ ህወሓት ታጣቂዎች በአፋር ክልል እዋ ወረዳ አዲስ ጥቃት መክፈታቸውን የአፋር ክልላዊ መስተዳድር ባለስልጣናት አስታወቁ። የኢትዮጵያ መንግስት ጦርና የአማራ ክልል ኃይላት በህወሓት ላይ መጠነ ሰፊ የማጥቃት ዘመቻ መክፈታቸውን የህወሓት ባለስልጣናት ባለፈው ሰኞ አስታውቀው ነበረ። የኢትዮጵያ መንግስት ባለስልጣናት ግን ጦራቸው ጥቃት ስለመክፈቱ እስካሁን ያሉት ነገር የለም። የአፋር ክልላዊ መንግስት ረዳት ተጠሪ መሐመድ አህመድ ዛሬ በተለይ ለዶይቼ ቬለ እንደነገሩት ግን ህወሓት ጥቃት ተከፍቶብኛል ባለበት ዕለት ሰኞ ከጭፍራ 30 ኪሎ ሜትር የምትርቀውን ፌንቱሩስ የተባለች ከተማን በከባድ ጦር መሳሪያ ሲደበድብ ነው የዋለው። አቶ መሐመድ አክለው እንዳሉት ትናንትም በቀጠለው ድብደባ በትንሽ ግምት 7 ሰላማዊ ሰዎች ተገድለዋል። ሌሎች 15 ሰዎች ከባድ ጉዳት ደርሶባቸዋል። አጠቃላይ የመጨረሻ የቆጠርነው ከመጣው ተካኝ ከትናንትና ማታ ድረስ ቆጥረን እንትን ያለው እስካሁን ያልተገኘ ነገር ደግሞ ይኖራል። ትንሽ መድፉም በትክክል ያረፈባቸው ቦታዎች ላይ ጠጉር ሁሉ ጭንቅላታቸው ሁሉ ቢታር በጣም አስቸጋሪ ሁኔታ ነው የነበረውና ወደ 7 አካባቢ ሰው ሞቷል። ወደ 15 አካባቢ ደግሞ በጣም ከባድ ጉዳት ወገባቸው አካባቢ ኩነማ ሲሞታ ኡመታ አፋሮታ አገርተኒሚ አፋሮታ ወራ አፋሮታ ምቲ ቤኮ ኩነማ አማሮታ ወራ አፋር ኸይሰ ጅሩ warra afaan Affaaris beeku warra aksantiin isaanii akka Affaarotaati jechuudha malee aslii ummata Affaarii miti kanneen akkasitti hubadha isni haa galtu kan akkasitti hubadha. Fakkeenya diinni keenya beekaa diinni Oromoodhaatitu Oromoo ajjeesee jechuudhaaf maal si godha beetanii nama diina afaan Oromoodhaa leenjisaniiti afaan Oromoodhaa dubbachaa ilma Oromoodhaa ajjeesan fedhanis. Nuti hoggaa akkasiisa maal jenna saba Oromoon akkamitti Oromoo ajjeestii jenna. Diinni waa hedduudha godha jechuudha. Waa hedduudha hojjeta. Kanaaf nuti dammaquudha qabna. Kaanee wal jaaruu danda'uudha qabna. Wal cinaa dhaabbachuu danda'uudha qabna. Usneetuma boonyeetuma calja'uudhaa miti. Yeroo Oromoo waan takka ta'e qofa fiiguudhaa miti. Hin ta'u kun. Agartanii? Hisoomina ammas warroottan asirratti suuraadhaa fi kana waan adda addaatiin asii miidiyaa kana dhiphisan hundinuu maaliif Oromoon waan birootitti biizii ta'uu hoggaa arkan Oromoon du'aa fi kun hundinuu irratti galuudhaa fi kana hoggaa arkan nu fakkaachuudhaan maal ja'an gama gargaarsaatitti deebi'an jechuudha. We know them ni beeyna kolkole akka gaarii tolchinee beeyna jechuudha. Tolchinee beeyna gaafa Oromoon naannoo biraatti rakkattu hin ka'an. Gaafa Oromoon Arsii keessaa waataatu hin dubbatan. Naannoo biraatti waataatu hin dubbatan. Taan achi waataatu hin dubbatan jechuudha. Suuraadhaa fi kana asirraa nutti ka'a. Qaama isaanii san nu garsiisan jechuudha. Kanaaf hin sobamin. Warroottan waan akkanaa kana jala deemtanii qashtii maarree jettan dhaabbadha ijoollee teenya. Yeroon isin biyya namaa keessa teessanii ummata quufii akka ta'u dhabe faarsitanii fi wanni gootan keessa hin jirru nuti. Qe'een teenya arraan tana ibiddaatitu irraa deema. Namni keenya guyyarraa du'uudhatti jira. Guyyarraa. Kanaaf wanni nuti goonu akka Oromoodhaatitti wal cinaa dhaabbannee gargaarsa dhaaba keenya cinaa dhaabbachuu waan dandeessaniin dhaaba keessan cinaa dhaabbachuu danda'uudha. Dhiibbaa walirratti uumuu danda'uudha qabna. Dirqama walitti kannuu danda'uudha qabna nuti. Warroota waan akkasii san jala deemus deebisuu qabna.
EVCT achirraa utaaltee booda qilleensa irratti hafti jechuudha. Kan harka isiidhaa dha'u gadhabde yookaan kan harka isaa dha'u gadhabde cal jetti jechuudha. Artanii miskiinni waa takka illee takka harka hin beene biyya namaa hogga dhufe suuraadhaa fi kana kanaan si rakka. Yeroo Oromoon du'uudha jirtu bar suuraadhaa miti bar uummata akka godhuu nu bar ni ulfaataa bar. Ati biyya hin qabdu hanga biyyattii biitti teesse harka deebitu akka nama bilisummaa qabuutitti deemuu hin qabdu. Wanni hundinuu harka keetii deebi'uudha qaba. Waan hunda harka keetii deeffachuu danda'uudha qabdaati. Kana silaa nuti akka Oromoodhaatti silaa beene silaa nuti wal cabsuu baanne ijoolleen teenya Saawudii tana keessatti akkanatti rakkattu. Mana hidhaa kana keessatti akkanatti rakkatan. Gabrummaanis waa hedduudha nama gooti. Gabrummaan ta biyya qofaa si baastu odoon ta'in tan biyya namaatitti illee akka ati waliin taane akka ati waliif hin galle akka ati cubbuu walitti yaaddu akka ati sharrii walitti yaaddu akka ati kaan ajjeesistu tassi taasistu jechuudha. Kun hundinuu gabrummaadhaa beekaa. Kanaaf wanni safuu wanni jaamaan jiru safuu jechuun gabrummaa jechuudha. Oromoo lakkoofsa himattu Oromoo nuti miliyoona meeqa miliyoona 60 miliyoona 70 jettee himattu tan gabrummaa keessa teessu jechuudha. Tana kunoo safuun guddoon tana safuun guddoon tana jechuudha. Malee namni tokko achii waan fedhateef kun achii wanni teefii miti safuun no. Kanaaf ijoollee teenya yeroo namni keenya waa ta'e qofa booyuudhaa miti if dura itti haa qophooynu. Wanni kanaatis ni dhuftii beekuu danda'uudha qabna. Hanqa nuti bilisoomnee biitti teenya sun hanqa nu harkatti galtuu hanqa hogganoonni keenya hattoonni kunis amrii ummataa godhanii nuti qabsoo teenya dhaabuu hin qabnu. Hogganni Oromoodhaa waan ummanni ja'uun godhuu danda'uudha qaba. Ummata jala deemuu danda'uudha qaba. Ummanni hoggana jala deemuu hin qabu. Wanni itti hogganoonni keenya mana hidhaa kana keessa tatta'anii ibiibis Oromoolleen dhumtee akkanatti harki keenya qullateef nuutiitu akka ummataatitti hoggana jala deema. Ummata taanee ummata silaa hogganoonni akkasiisan nu keessaa bahuu danda'u. Sigale ati keessattuu hogganni si keessa jiraati hoggana si keessa jiru if keessaa baasi. Hedduu si keessa jira kun yoo if wallaalee kun yoo mirqaanee asii hallayyatti kafiigute kun asii yoo biltsiginnaate irra guddaan isaanii biltsiginnaa ta'aniiti qabsoo Oromoodhaatis lagatanii irraanfatanii harkuma isaaniitiin bombii keessa kaayatanii fidhoosan. Oromoo waa takka illee wanni isaan godhan jiru. Diinni alaa isaanitti ol dhufee isaan waa godhan jiru. Irra guddaa hogganoonni Oromoodhaa ummata dantaa ummataa hin beekne jechuudha. Kanaaf keessattuu hawaasa akka ummata keenya ka Oromoodhaa kan hoggana jala fiigu malee arkee hin beeku. Barboonuti barra aktivistii illee barra majala deemnaa akka hogganaadhaatitti. Boo aktivistii keenya kan asii guyyaa tokko asii hawaayee Oromoodhaa hin dubbanne qe'ee namaa keessa naannoo yoo agartan dhaabbadhaa jala. Aktivistii hedduudha qabaachaa turreemi. Kan OMN'n eebistee gadhiiste kan Oromoon eebistee gadhiiste kaasii wayyaanidhaaf sagalee tahaa ture hedduu bara. Arra garuu ummanni akkasii sun hin jiran. Fakkeenya kunoo Isqeel laala hin jiru. Hundinuu dirqama akka ati waan takka keessa keesse isaan kana itti bilbiltee fitte as yaamtu fedhan. Hundinuu dantaan ummata isaa itti mul'attu jechuudha. Hundinuu gaafa Oromoo waan takkatti ol baate karabaattaa fi kana itti tuttuqaniiti as bahan. Nama keenya ummata keenya qaalii warroottan koota uffatanii deeman jala hin deemina. Ummata hadooddii Oromoodhaa hin qabne. Ummata yoo ilmi Oromoodhaa biyya Arabaa tana waate
intalti oromoodhaa takka waan bikka takka waa taate ka isaan saniif sagalee hin taane akkanumatti ol bahaniituma iyyan jala hin fiigna. Ijoolleen biyya arabaatu marra isaanii kaarraan tana dhaaba kana cinaadhaas dhaabbachaa jiran ka miidiyaa kanallee wanni godhaa jiran isaanii hanga fedhan waan fedhan walaa godhan kunis haa hidhamu kunis wanni haa ta'u isaanii arraan tana ka waan kana hunda sossoosuudhatti jiru jechuudha. Kana irratti irraanfatan jechuun hoogganoonni keenya galanni kan jaalmaaroodhaati. Kanaaf Oromoon hundinuu ka'ii jaalmaaroo cinaa dhaabbadhu ba'u. Qooyi Tigreen maaliifi wal jala deemti maaliif Tigreen wal taati afaan tokko dubbattii bara Tigreen akka Tigreedhaatitti afaan isii tokko bara nuti Oromoonoo afaan keenya tokko bara loqota qofa hin laalinaa isin Harargeen akkana dubbattii Arsiin akkana dubbattii Shawaan akkana dubbattii Baalee akkana dubbata kanaa miti wanni nuti laallu bara loqotaa miti wanni nuti laallu ummata yoo dubbate walii galuu miinuti akkuma yeroo sirba naannoo tokko dhageeffatee kaaniin kaatee mataa lultutti maaliif siigallaanuu mataa lultee bara wanni Shawaan jedhu sun yookaan wanni Arsiin jedhu sun yookaan wanni Harargeen jedhu yookaan Wallagga jedhu sun siigallaani mataa lultee malee waan siif hin galin tokko mataatti lultu beekay siigallaanuu shubbisteemi. Kanaaf nuti ummata tokkummaa qabu ta'uudha qabna. Dantaa yeroo jala akka hin deemne. Warroottan dantaa yeroo jala deemaa turan arraan tana kun olaala akka isaan jiran. Sadarkaa isaan irra gahan laaluu danda'uudha qabdan. Fakkeenyummaa Hangaasaa Ibraahim laaluu dandeessan jechuudha. Shorkoo eegabbaa leebaal marraja hojjeelaa islaalla የተከበሩ ጠቅላይ ሚኒስቴር መረጃውን ልሰጠው እችላለሁ ጄን አብይ ገሩ አችረት ዴቢሳ ከነይ ቢጅራ ተብለን ነበር እኮ ሾልኮ የገባ ሌባ አለ ተብለናል ጄቲ አችረት ወኒ ጎዴቹ አንጋሳ ኛቹ ዳፍ ዴሜቹ አብዮት ካሳይዳ ሲገለ ሰንር ማሊቢ ኡመታቲቱ እዬ ካሁን በፊት እንደዚህ ስለን ነበር ካሁን በፊት እንደዚህ ስንሰደብ ነበር አከናፊ ከነቲኑ አረብሱ ቱሬ ዋና ከና ይቻ ቱሬ ጆሌ ፊንፊኔ ዳት ከነቲ አረብሴ አላባቴኛ ሰከነ ወኒቴ ዋን አዳዳ የቻ ጅራ خناف نمني خون مرمى إساء بكم وني داسن جيفا مودا غبا يچا جرا خناف isa fedana khutisan fedana hadisan nuti oromon akka oromo daatitti nasiba qabna carra bareeda kana jalmaro rabbin nuuf hambise kana khoni bar nuuf diamond diida bar abo khaati nama kana cina dhaabadda oromon akka oromo daatti cina dhaabadda miidiyaan keenya sa'aadi dami afur waa'ee dhaaba adda bilisummaa oromo dabarsuu danda'uu qabda akkuma dur isiniin wanne jechaa ture amma nagee taatanii unumaatu OMN nama nagee ta'ee jira garuu wanni isiniin jennu biltsiginnaa hin himatina biltsiginnatti hin himatina nurraa dhiisaa waan akkasiisan hin barbaannu diinni diina hay oromoo diinaatitu ajjeesu jira abiyyiitu ajjeesu jira ettee kan sa'aadii dammi afur wanni gootu maal nama keenya khadu eni garra abiyyi kan ummata saasanitti ergee wanni jo abiyyi sabboon amaaraati amaarri hogga achi tumamee tigreen hogga itti ol seente yookaan hogga suudaan achi itti ol seente ol fiigee wallagga dhufa shamarran keenya isiniis hogga oromoo waa taate qofa live irratti ol fiiguudhaa miti we don't need your ugly face in barbaannu fuula keessan kana hin barbaannu kanaa miti hanga duraa achiraa daansii gootan gaafa oromoo wanni taate fiigaa dhuftan jechuu kanaa miti kanuti feeru shamarri akka shamarraatitti akka shamarran Tigraay kanatti unity uumi
gabrummaa keessa jirtaati daansiin ati gootu maal yaa akhi billaa aleesh qaanfadhu qabaleetii tiyya oromoo naannoo feetee ta'e feetu amantaa feete qabaadhu wanni ati gootu kaayoo takka qabaachuu danda'uudha qabna walitti dhufeenyi keenya kan oromummaa qofa ta'uudha qaba namni gabrummaan itti jirtu yeroo akkam daansii godhasa akkamittuu qaamni kee kun siifu ajajama gabrummaa sirra jiraa bar gabrummaa sirra jirtu ta'u manni achi arraba adda addaa siin ja'u waan adda addaa siin ja'u kana firraa kaasuudhaaf sii galeemi yaalii godhi kana wanni keessattuu shamarran keenya wanni isin gootan kana amma shamarran keenya ka biyya arabaa kun dhugatti hatta shamarran biyya faranjii tanallee balleessitanii jirtan balleessitan shamarran biyya faranjii tanne warra waa takka illee beena kanallee balleessitanii jirtan dhugaa rabbi maaliif jennaan qilleensi biyya arabaatii fi ka biyya faranjiidha ma tokkoo miti ka biyya arabaa kun nyaata xiqqishoo nyaannaan ogaa bishaan dhuydhaan kalaas nama bishaan zamzamiin qaama dhiqate sigale isaanis isin taanatti as bahuudha jiran jechuudha kanaaf wal yaamina waan bareedduura waan gaarii irratti wal yaamaa shamarran keenya du'aa jira waa hedduudhaa jira ammaas galtanii walleedhaa fi kana kanallee dhiisaa ofirraa amantiin kamuu siif na jemu bar daansii kanatti qaama qullaa asirraa akkanatti wanni ta'uu kana siifuu na jemu amantummaan siif ayyamtuun jirtu gaafa duute way mucayyoo duute san jaan amma mucayyoo amma dura duute san gartanii tiktok keessa jirti bar garuu isiin qabrii keessa jirti duute isiin ammoo asirratti tiktok irraa dannasuudha jirti tiktok isii dannastu garsiisa garuu isiin lubbuudhaan hin jirtu shamarran keenya mee isiin akkamii waan kanarraa hin baranneedha baran wannummaan na dhibu takka guddoon keessattuu aadaa oromoodhaa agarsiisnaa oromoodhaaf qabsooyinaa jettan maal nuu qabsooyi ta'e akhi yoo followerallee guddifachuu feete waan akkanaatiin otoo hin ta'in waan birooti irratti wal yaame obboleettii kabajamtu ati bar qaaliidhaa bar ati dahabaa bar ifii keetiif irra kasheessin hattan feesbuuk irratti illee gad hin dhiisina yoo suuraatii san gadhiisan suuraa bareedduu tan ijaaba qabdu bas artani kana jechuudha waan inumaatu yoo suurmateetu yoo gadhiisuu baatte ho maali ho rabbiin sii tana bareechee si uume ilmi namaa silaalee dhiisee waa takka garuu kaniin jedhu walaa eeggannu hanga wayyaa tiktok keenya kan oromoodhaa kun nagaya ka oromoodhaa nagaya hangaaniin laale hunda hangaaniin ka ummata hunda ka somaaleetis laaleetiin jira rabbi akka somaalee naman godhin ka somaalee san hogga garne wallaahi ka oromoodhaa nagayaan jaan oromoon baditti hin jirtuun jedhe oromoon badii takka illee godhaa hin jirtuun jedhe takka namni ka somaaleedha arke amma somaaleen hijaaba uffatan amantiidhaaf kana hatta sheekotii isaaniitillee seene jechaa jira sheekotiin teenya hangas takkan iyyinee bara sheekotiin teenya ibidda qabachuu dide ka dirqiidhaan ijoolleen fuyachaa jirtu sanifti iyyaa jiran malee silaa ka somaalee arkanii maal ja'an gaa maal ja'an somaaleen bar haasoo bira kuttee waan bira hunda keessa seenanii jiran garuu alhamdulillah rabbiin akka fedhe qaba kanuma oromoo tana keessa amantiin adda addaa jirtu ammoo oromoon akka somaalee san hin taane dhugaa rabbiin akka somaalee mallee isin hin godhin obboleeyyan kiyya qaqqaali tanaan isin hin jaa kanaaf dhaabni hojiirra jira isin hundinuu wanni isin gootan kara dhaabaa fuulli keessan kara dhaabaa ta'uudha qaba obboleeyyan gabrummaa
yoo wal cinaa dhaabbatan malee yoo wal gargaaran malee gabrummaan akkamatti laaftuudhatti sirraa kaatu hin jirtu. Laaftutti ta sirraa kaatu hin jirtu. Bar xurii qaamaatu bar saabuna itti bitteeti saabuna qaama kee kana bittee qeensa itti fudhattee akkasitti birraa kaastaami akkasii bar hatta fedhu huccuutti haa ta'u fedhu qaamatti haa ta'u. Kanaaf wanni hundinuu qabsoo dhafeeti. Nama aboo kunoani waa hunda godheetiin jiraati. Isinummaan meeqoota waan keessan kana eeggadha, waan keessan kana kunuunfadha, waan keessan kana cinaa dhaabbadha. Hay namuufuu ilillii dhaabee hogga jaalmaaroon hulaarra isii kaa'e yoo kaatee bishaan itti naqachuu yoo dadhabde ililliin teessuun ni duutii bar maalak yaa akhi billaa aleek ijaabar oduma nuti akkanatti teenyuuti faannoon achi ijaaramte oduma nuti akkanatti teenyuuti liyyuu hayiliin amaara achi ijaaramte oduma nuti akkanatti teenyuuti amaarri guututti wal hidhachiise. Ammoo wanni nasirratti isinidhaam gowwoota biltsiginnaadhaa gartanii mi tokkoo fi lama warroottan asirratti ol bahee laayiviidhaa fi kana yaada kannatu isaan sallaaltanii hamileen isin hin cabin akkanaa jettanii hundi isii warra biyya namaa keessattiif jijjiiruu dadhabee daabboodhaa qofa laayivii seenu jechuudha. Daabboo qofa hoota uffatanii yookaan meekaappii fi kana waan takka if jijjiiranii tattaanii haasa'an jechuudha. Isaan sallaaltanii mooraalli keessan isin hin toqamin akkanaa jettanii tanaan isin hin jaa akkasii rabbiin irra nu haa aansu nuti immoo wal cinaa dhaabbachuu qabna bikka jirtanitti wal jabeessa hamilee wal hin cabsina akkanaa jettanii hamilee wal hin cabsina akkanaa jettanii deebisaa waan hin jirretti mas waliif hin kannina deebisaa waan hin taaneef waliif hin kannina keessattuu feesbuukaa fi kana keessatti deebisaa waliif hin kannina. Nu hundinuu oromummaa waliin qabna nu hundinuu walqixa duudhatti jira walqixa gabroomnee tattaa'uudhatti jira jireenyumaatiitu nutti hin tolini silaa qaata biyya teenya galleemi. Kanaaf kawaajee sakkuma laalaati qoflaati kutaa bira khalaas dhume deebisaa hin deebisinaa dhaaf akkana jettanii deebisaa namaan deebisinaa akkana jettanii nageetti isin hin jennaa fayyaa nuu tahaa yeroo gaarii qabaadhaa. Ameerikaan akka abiyoot kaasaa'eedhaa dha'u abdiidha qabna hidhooma abiyoot kaasaa'eedha lafarraa fuudhamuudhaa teessa abiyoot kaasaa'eedha tan hoggaan hin jogaa ijoolleen teenya tan afaan oromoodhaa dubbatu takka ni jirti warroottan ammallee irraa hin barhini warroottan akka taayyeedha warroottan taayyee fakkaatani dhiifama isin hin jennagaa waa takka illee wanni godhuu dandeenyu hin jiru odoo agartaniiti aduu guyyaatiin halkan jettani odoo agartaniiti akka amaaraatitti jaamaa taatanii deemuudhatti jirtani maal goonagaa waa takka illee walii godhuu hin dandeenyu. Silaahuu Oromoon kun hammataadha gaafa isin yookaan gaafa abiyyi karaarraa godhe gaa isinuma hammannaa bar humaatii miti isinuma hammannaa humaatii miti akkasii nageetti nu jiraadhaa fayyaa nuu tahaa yeroo gaarii qabaadhaa.